Jaagalatooma garuu prank illee sotoo yoo dhugaa siima akka haadha warra mana kootitti ani wanni asitti dhaamadhu hadaraa rabbiis jecha mucaa kootisitti haa ta'u haadha ifnaan hanga gaafa haala mijeessinee fi haala kana caalaa Ashama harka fuunee kabajamtoota furdoftoota waan kootu akkam jirtanii nagaa keessanii an nagaa kiyyaa galata rabbi har'a pranki adda tokko isiniif qabadhee dhiyaadhee jira prankiin eenyu irratti dalagamuuf deemaa jechuullee ni maltu prankiin namni irratti dalaguuf deemu abbaa sabkee barii jechuudha abbuma manaa kiyya abbaan sabkee bar na shakkallee dhee yaadu amma mana keessa illee hin jiru dallaa keessa jira jechuudha prankiin irratti illee dalagdeedhe inni waan yaadus waan shakkus natti hin fakkaatu mata duree prankii isinitti illee hin himu isinillee deebitanii prankuma taatu jechuudha asuma irratti prankii kiyyaa amma inni ala bahee jira jechuudha akkuma beekamu sagalee makiinaa waan adda addaa isinitti dhagahamullee danda'a manni keenya karaa makiinaatti dhihaata dhiifama yoo isin jeeqe jechuudha sagaleeni kana malees abbaa sabkee bar kaameraa kiyya dhofkadhee iddoon yaannetti iddoon shakkinetti jechuudha bakkeen jiru dallaa keessa prankillee narratti gooteedhe na yaadullee jechuudha kanaafiyyuu kaameraa kiyya dhofkadhee qophaa'ee isaan eegaa jira jechuudha sabkee bariif abbaan sabkee bar suuqa bahanii jiru agasiifan immoo mee yoo naa milkaa'e kan walumaan ilaallu ta'a jechuudha yoo naa milkaa'enis immoo carraa kiyyaa garuu akka carraa na tolchummoo rabbiin du'aayi naaf godha jechuudha amma kaameraa kiyya dhofkadhee isa eegaa jira ogguunni ulaa dhadha'e ulaadhuma baneefi si fedha sitti hajama jedhee waan ani itti haasa'u waan inanan pirankisa godhullee isinillee na daawwadha galatooma turtii gaarii sa'a muraasa booda walitti deebina jechuudha amma dhufaa jiranii yoo isaan ulaatuman ulaa jalaa banaa jechuudha agasiif na eeggadha turtii gaarii abbaan sabkee bar ulaatumaa jira jalaa banuuf deema waan ta'u walumaan kan waan ta'e taa'e maal naguma ala teessanii alatti dubbisuu fedhe kaamanatti haa dubbatu hin tolledhe ayyoo asumatti si gattaa'e gurba gattaa'e yoo maan taatee kan dubbatu laa maan taane baqqaane jechuun amma eega dhuftee nu birallee gara baatii sadiif deemti moo sadiyyuu guutuun ooltu naan immoo bakka har'arraa kaasee iddoo barbaadattu jechuudha maaliif yoo jette amma naan dalagaa ishiin dalagaa hin jirtu abbaan manaa ishiillee homaa afurri isaa dhokatee ani baatii sadi guutuu ishii danda'ee jira jechuudha baatii sadi miskiina simaas gooti nama gaariidha haasif miskiina haa taatuuti argee miskiinummaa ishiillee garuu hawwaatu qabdi maaliif yoo jette agammaallee afur abbaa warraa ishiillee nagarree nama ishii gargaarullee agarree jechuudha maaliifuu namni yeroo tokko yeroo lama yoo nama gargaare kanarra nama gargaaruu hin danda'u naan immoo dadhabee jira dhiifama wajjin jechuudha haala jiru biyya kanaallee suma beektu kanaa miti reeffaazaasa aannan mucaa waa hunda gochuun an dhugaa natti ulfaatee jira kanaafiyyuu bakka feete adeemtu annan galchuu jechuudha beekta kanaafiyyuu nama har'a amma sa'a kanarraa akka ishiin baatu fedha ishii fuulduratti sitti haasa'u sitti dubbatu hin barbaanne alatti waan si haasofsiisuu barbaadeefiyyuu akka ishiin dhageessu illee hin feene dhageessu somaan hangootu ani haamlee ishiin cabsu bakka feete bakka dhufte bakka feete adeemtu maaliif yoo jette namtichi fideen irratti gate sunis gargaaraa ni hin gargaara illee achumaan badee bilbila isaa cufatee nagarta kanaafiyyuu ani hin fedhu jechuudha gabaabumatti dadhabee jira maaliifuu hin dandeenye jireenya kiyya moo kan ishii jijjiirama mucaa kiyya guddifadhan iskee akkam godhame ani kanis hin jedhu ati erga biyya kana dhuftee takka rakkateen beektu moo natti baacaa ittiin jirti maal sitti baacaree ani rakkadhees hin beeku rakkadhees nama bira dhaabbadhe nama jala dhaabbadhee hin beeku rabbillee na rakkisiina gamma garuu nama rakkate argee beeka gargaara ga namni gargaaru bara akkam rakkatee hin beektu jechuun maal jechuu feetire annaan galee mucayyoon tuni gaafa jalqaba namni sunitti fidee ta'e nutis kararraa isii fuunee gara mana keenyatti finnee jennu nama hin qabdu rabbiif jecha mucayyoo kana bira dhaabbannaan calqarraa akka rabbummaan tokko isii godhudha jennee rabbiif waadaa seenne malee namaa namni nu dirqisiisee nutti kennan jiru miti namni nu dirqisiise been jiru ammallee kanaafuu ammallee namni dirqii hin qabinaan jedhu hin jiru dadhabee jira siin jechaa jira malee
Rabbiif jennee goone namni keenya gootee fi dhiiftee immoo galatan qabaan hin fedhu bakka dadhabee. Ati galata namarraa feeta rabbiirraa feetanii. Rabbiirraa fedhee dhugaadha garuu. Mucayyoo tana hin qarqarraa hanga gaafa isiin rakkoo kana keessaa baatu hin qarqarraa jennee waadaa rabbii fi ofiif waliif seennee irraa mi'a naafatu. Seenne kamaa namni ilmi namaa waadaan cabsuura hin fedhu siin jedhata amma maal dubbee siifachi naannessita. Wanti dabalataan nuti ba'aa irratti ta'ee jiru rabbiin galata jechuun qabdaati mana lama qabdaa. Wanti sirraa irratti hojii hin jiru ati hojii qabdaa ani hojii qabaa mucayyoo tana hanga ammallee rakkoo tana keessa dabartuuti qoonqoo mucaa keenya irraa hir'isnee waan duraan fayyadamnu irraa waan tokko hir'isneetiin yoo gargaarre maal hammeenya qabaa maal akka dee qoonqoo mucaa kiyya irraa hir'isaati maal jechuu keetatu rakkina guddaa qabda maalati maal jechuu keeti maal qoonqoo kun mucaa kiyya irraa maa hir'isa baasee achi deeme achi shii darba nama gochuu hin danda'u bakka maal taatati akkasin jedhamu akkasin jedhamu akkam jedhure maal jedhare mee maal jechuu keeti kanuma keessa namni anaafatiin kun wal dhabneetiin guyyaa takkaaf guyyaa lamaaf mee ani amma manuma kana mucaa kana wajjin si ari'eetiin yoo si baase eessa dhayta bakka dhaytu qabdaa an bakka dhaquun qabu maana hariita mana kiyya jiraan akkana naan jedhin amma bakka gabaabumatti haa baatu mana isii keessaa kabaatiin dhufte akkasin jedhamu kanaafuu maal godhare maal godhe naan kanaafuu yoo hanga akkuma gaafa duraata ofitti qabnee san ammallee furmaata isiidhaaf hanga furmaata kana biraa barbaanneetiin yookaan immoo waan ta'es ta'anii yookaan dalagaa barbaanneef yookaan immoo furmaata isin gara biyyatti hin deebitu waan tokko haala tokko osoo mijeessiniif ilmoo namaa daa'ima si hojjate nama dhale ilmoo qabuuti akka ilmoo keetiitti yaadame. Akka ilmoo kiyyaatti yaadayyuu. Yeroo qabbanaatti mucayyoo tana guyyaa takka osoo ala baafne eessa dhayta afaan hin beeku. Ammaatti nagalchee qabbanaaf jinniin beeku ani bakka narraa haa baatu atiyyuu rakkina biraa mucayyoo irraa qabdamu maal jechuu keetiin beeku nama hin beekin waan beekin maaltu na naqana anaaf jettee biyyaa dhufte bakka gargaareeni. Maal godhare gargaare baatii sadi bira dhaabbadde baatii sadi guutuu aganani baase aganani buuse situ beekaa bakka nu dadhabee jira narraa haa baatu gabaabumatti ammarraa. Uccuushis mucaashis fuutee narraa haa baatu siin jedha namicha sana bilbilli isaan hojjetu geessi ulaasaa jalatti gadi yoo feete yoo ta'in immoo anaaf baasee darbaan maal godhe maal nani beree maal godhareen dadhabee siin jedhe maal taatoti nageessu waan namni siin jedhu kan jiru biyya ormaati biyyuma ormaa yoo jiraanne gargaaree dadhabee boo maaluma godhu maal godhan iskiima mee maaluma godha dhugaa rabbii mucayyoo tana mee ta'aa murteen kee kanuma murteen kiyya kanumaan baasee darbaa ati maal jettarra furmaata barbaadii fi mucayyoo tana yookaan immoo maal taatee kalaas gama elechisarii ta'uu mucayyoo tana furmaata barbaadnee fi inni irra geessanii gara biraatti namni akka gargaaru haala mijeessi maal feete sabkii hin ba'u kun maal godhu haala mijeessinaaf malee zinjenneetu mana kanumatti gatuun waan hin taane laate ati kana ambaase yoo wanni isheen arsi tokko jiraate yoo wanni isheen mufuchiiftu tokko jiraate natti himiiti akka nama tokkotti tanillee nin gorsa maal ganaayyuu naa gorsitaati maa mucayyuma kanaayyuu irraayyuu atu rakkoo qabda natti fakkaata isiin rakkattuudha ani nama rakkoo qaburra maal rakkoo rabbi jecha ofitti qabne mucayyoo tana maal godhan ishiin akkas taate qilee asan dammaannaa gootee boonarraa dhiisii amma mucayyoo kana narraa fuutee baastamoon baaftu yookiin achi fuudhee fi ajjeesa ilmoo ishii wajjini. No dhugaa jettee sabbii no akkana jedhama maama lolini haadha ifuun irraa baasaa jettee sabbii dhageessooti. Dhagaa haadha sabkee barmaata. Tayyib an baasee darbama mucayyoo kana baaftee narraa darbitaa boo. Hin jedhamu akkas. Akkamiin jedhamu abbaa sabkee bar tayyib adamoo ishii filattaree baasee darbu. ati haadha warra manaa kootiti isin immoo obboleettii fi qulqulluudha. Tayyib kanaafuu baasinarraani waan feete haa taatu. Hin baasu baasee eessa geessa rabbi sodaatu. Achi keessi namtichuma fide biratti gatii. Nageessu atu maal godhe? Namtichi ofiitti fuu bakka buluun qabu. Tayyib maal godhare anoo daa'ima wajjin ani ishii wajjin moo daa'ima ishii wajjin rakkadha boo maal taate abbaa sabbii. Waan rabbi godhu godhu gahee naarra baay'ee mucayyoo kana gati jettaa dinqaa. Gatee abaddu maal gooti maal nu fayyaddi kun as teessee. Boru nama hojjettee jijjiiramuu dandeetti mucayyootiin maal taateet? An dadhabe ofirraa yaabu affaazaa ni nagarta annan ni nagarta dadhabe maaloo narraa baafta moo baasii darba magan baasii yoo sitti dabalee jedhamatu si dabale ani waan si kennaati maali baasii sitti dabale mu sabkuun adhiisi baasee darbatillee sillee yoo feete moo akkas hin jedhamu maal taate hundaafiyyuu baaftee darbitu hin jedhamu akkas haadha sabkee maal taate maaf hin jedhamu ilmoo qabu miti baastee darbitu mucayyoo miskiina rabbii sodaattatu ofirratti kalas baay'ee bareeda abbaa sabkee bar guddaa galatoomi shajara sana keessa achi ilaali. Firaanki taatee jirta dhugaara. Wayyaa biifi. Firaanki taatee jirta.
Prank moji cudah mucayo ilmu wajib basetin kada kita bakar apa sudah kun illee hojiidha yoo waa dalagee afaasaa bitaa fi shiidhaaf illee jechuudha. Na tamam hin gatu fuushi akkuma beekamu sabkee warillee na lolaa jira hin gannu baafnee ifinaaf jedha yaani mucayyoon na bira jirtu jechuudha waa'ee shirratti pirankii dalagee ture abbaa sabkee barimmoo guddaa galatoomi garuu maaltu sitti dhaga'ame dhugaa. La, dhugaan rifadhee maaliif ani situ yeroo hedduu wajjin mana keessa turaan waan akkasii atillee hin goote jedhee yaadu na ajaa'ibee jiru maayuu garuu osoo ani hin beekin mucayyoon ta'e waysi muufachiifti yoo amala hin taane fa'aa qabdi yookaan immoo haadha daa'imaa tanatti na shakkiteeti moo maal taatee haati sabkee bakka jedhu mataa kiyya keessa baay'ee natti dhaga'ame beekaa. Guddaa galatoomi haati ifinaafillee akkuma beektamu abara gaarii qabdi nama gaariidha. Atis illee nama gaariidha guddaa galatoomi prank taatee jirta hundaafiyyuu hordoftoota waan kootu prankiin keenya yoo isinitti toles like subscribe share nu godha ammoo yoo isinitti hin toliinis koomentiin nu barreessa kana sirreeffadhaan nuun jedha guddaa galatoomaa garuu prank illee osoo yoo dhugaa siimaa akka haadha warra mana kootitti ani wanni asitti dhaamadhu hadaraa rabbiis jecha mucaa kootu sitti haa ta'u haadha ifnaan hanga gaafa haala mijeessinee fi haala kana caalaa waan tokko mijeessinuufitti hin mufachiisinii. Hin mufachiisanitti dubbadhu kun piraankiidha.